akkuma isin beektan jalqabaa fi waggaa lamaan kana gaa'ela ijaaratte jechuudha. Abbaan manaa isii jaarmaanii haa ta'u bakka inni jiru aanu dura quba wal qaba keessa wal dubbisaa turre. Haa ta'u malee dhuftee akka Shaashamanneetti galtee guutumaan guutuu baddee namoonni tokko tokkotti Shaashamannee jirta maaliif jedhiftee maaliif hin barbaanne warri naan jettanii isiin gabaabumatti akkuma gaa'ela ijaaratte yookiin Shaashamannee galtee bilbila isii namoota hedduu irraa cufattee jirti. Waa'ee gaa'elaa kanarratti jechuudha isii wal qabsiisee rakkoolee hedduutu jira mana hunda keessaayyuu maal jedhee mammaakni manni hundi isaatuyyuu jechuudha ni dhaabata keessa isaa waan jiru hin beekamu. Kanaafi dhugumatti obboleettii kana baay'ee takka eegaa ture maal dubbatti waa'ee Roozaa maal irraa jetti jechaa ture maaliif miidiyaa kanarra namni dhugaa dubbatu mucayyoo kanaafi tokkos ni jirti adaamaa jirti tokko jarri lama jara kana lamaan bicha amana miidiyaa kanarra maaliif isheen kun illee haqqii dubbatti dhugaa dubbachuu fi baay'ee takka ishee jaalala mucayyoo kana maaliif waan kijibaa kana miidiyaan kiyya naafaa guddatu jettee badaasaa kanatti hin kijibdu mucayyoo gara adaamaa kana uffatamaa adda addaa gurgurtuunis badaa miidiyaan kiyya naafaa guddatu jettee hin kijibdu maaliif warreen shamarreen kun lamaan yookaas immoo haadha manaati lamaan isaanii isheen kun nama biyya ormaa ture galee ni beektu. Yeroo baay'ee ishee eegaa ture dhugaa dubbachuuf maaliif jennaani nama irraa sirriitti dhugaa dubbatu jara kana lamaan qofa barbaadaa ture akkuma isin jettan xiqqoo keessa tuttuqxee jirti ammallee isheen kun maaliif guutummaan guutuutti erga heerumtee silkii cufattee jirti jettee jirti garuu immoo kan abbaarra beeku budaadha waan jedhameef nutis caal jennee jirra jettee jirti maaliif akka maatiin ishee dubbatan abbaan ishee gaafa duraa Roozaan jirtii fi lubbuun jirtii fi hin jirtu hin beeku akkuma jedhee mata dureen isaanii baay'ee takka baay'ee onneen kiyya baay'ee na jeenaan dhugaa rabbisinitti gadi taa'ee ol ka'an tampileelii mata duree barreeffama ilaalee jechuudha namni akka kiyyatti guyyaa sana rifaddan ani jirtu jedhee yaadaan rabbii kanan arga dhugaa rabbisinitti ma gadi taa'ee ol ka'e otoo viidiyoon dhaggeeffatee mata duree ilaalee jechuudha duute jechuu bicha arge kanaaf yeroo sanallee baay'ee takka rifaatu keessallee jira qananiin illee haati manaan duhaalee yeroo sana boqottee jirti torbee tongayin immoo isheen kun duuteef jirti hin beeknu jedhanii wal qabatee dhugaa rabbisinitti ma anna kiyya kanatu na kirikkiramee siniin jedha kanaaf mucayyoo isheen gara adaamaa sunis dheengaddarraa hojjettee jirti maal jette isheeni Roozaanii walumaa galatti waan baddeettu natti hin fakkaatu maaliif beektu yeroo tokko warra biyyaarraa waan akkasii fudhachuu kana keessaafuu warra isheetti yaachaa ture keessaafuu isheen amma haasaa jirtu kun Shaashamanneedha bakkuma isheen jirtudha jechuudha waliin jiranii waliinillee haasa'anii wal beekanii garuu immoo akka isheen eenyu jalaayyuu hin dubbanne akka isheen silkii ishee cufattee jirtu himtee jirti jechuudha maaliif jennaan maaliif akka isheen cufatte hin beekamu garuu immoo durumaan yeroo fayyaa qabduyyuu yeroo mootummaan badiin durayyuu maal goote jettee Roozaa silkii ishee namarraa cufattee jirti jechuudha erga heerumtee kaaste maaliif kanaafuu amma obboleettiin kun jettutti waan lubbuutiin waa taate yookaas immoo lubbuutiin miidhamte osoo hin taane gaa'illi xiniqqaaqeedha dallaadha hidhaadha mana hidhaati dhugaa rabbisinitti hima tarii ana akka yaada kiyyaatti akka amma xiqqoo yaada mucayyoo kana irraa fudhachuu jirutti abbaamti manaa ishee sun miidiyaa kana akka dhiisisullee yookiis immoo hinjiraa miire bakka silkii kanallee nama faana haasa'uu dhiisuullee dhiira baay'eetu nama orka akkuma beektanii garuu maaliif viidiyoo kanarra isin hojjechuuf dirqame beektu tarii namni akka kiyya rakkate ishee eegaa jiru waan jiruufi akkanatti namni ifa godhee nu haasa'ee jiru hin jiru duraanii maaliif hundumtuu akkasumatti viidiyoo irraa hojjetachuuf Roozaan badde jedhanii faa viidiyoo ishee kan duraa faa gadi baasaniitu akka addisitti irraa hojjechuu jiranii no ani garuu dhugaa rabbisinitti viidiyoo nama hundaa dhaggeeffadheen beeku waa'ee Roozaa kana ijoollee kana lamaan qofaa eegaa ture dhugaa rabbisinitti goddanyaa ishee sanallee hin amannanii goddanyaa ishee kan ammarraa viidiyoo hojjechaa jirtu abbaa Roozaa faana isheellee hin amannee jechuudha maaliif ijoollee kana lamaan qofaa eegaa ture dhugaa rabbisinitti kanaaf gaa'ila jechuun hinjiraa miire akka amma tarii yeroo abbaa mana biyyaa qabnu kana asiitii akka barbaanne haasa'uu akka barbaanne dubbachuu ni malla garuu gaafa gaa'ilatti galteeti an dhugaa rabbisinitti namoonni gaa'ila keessa jirtan ni beektanii gaa'ila jechuun nama mana hidhaa galee jechuudha walumaa gala mana hidhaati amma gaafa namni si dubbisuu ifu poolisiitu gadi si waame abaluun si waama jedhee nama dubbista
akkasi kunillee dhugaa rabbi isinitti hima jechuun akka amma utaaltee akka barbaadde taatee abbaa feete faana haasoftee abbaa feete faana galtee baatee akkas miti jechuudha gaa'ela jechuun isinii galaami. Kanaafuu lubbuu isheetu waa ta'e yookaas immoo roozaatu waa ta'e badee osoo hin taane akkuma mucayyoon kun jirtu gaa'elli xinniqaaqe waan ta'eef durumaaniyyuu roozaan nama faana haasa'uu cuftee jirti waan jedhameef jechuun jireenya ishee irra abbaa manaa ishee kabajji yookaas immoo abbaa manaa ishee jaalatti yoo ta'e jireenya ishee jaalatti yoo ta'e walumaa gala silkii abbaa feetirra cuftee taa'uu dandeessi jechuudha isinii galee malee ammatoo roozaan tarii lubbuu isheetiin iyyuu waa taateetti ta'e dhugumatti abbaan ishee viidiyoo yeroo lama hojjetee hin taa'u isinii galeemi yeroo lama hojjetee hin ta'u dhugaa rabbi isinitti hima jechuun piraankiis miti yeroo tokko ijoolleen baay'een piraankii jettanii piraankii osoo hin taane cufattee taa'uu dandeessi tarii beeki jireenyi kun gaafa si cinqee sammuun kun si cinqee naata jettee itti heerumtee garuu jireenyi sun yoo cinqii qabaate abaluu faayaan dubbati waan akkasii yoo ta'e mee abbumti fe'e akka fe'e haa ta'u jettee silkii ishee cufachuu dandeessi akkanatti maatiin ishee rifatanii viidiyoo sana hojjechuu danda'u jechuudha isinii galee kanaafiyyuu amma waa xiqqo waan ta'e irraa obsa argadhe maa inni beektanii viidiyoo obboleetti keenya kanarraati. Duraaniyyuu silkii abbaa feete faana haasaa hin jirtu ergi gaa'ela dhaabbatte keessaafuu shaashammanneetti erguuftee namatti akka faana dubbachuu hin jirtu beeki amma namoonni amma waan fe'e waan baratan jiree fi silkiin hidhamuu jira silkiin abbaa manaa ishee faana walitti hidhamuu jira ammallee nama akka miidiyaa kanarraa kolfee haasa'u isinitti hin fakkaatiin abbaa manaa ishee guyyaa tokkommoo lama qofaaf miidiyaa kanarra fiddee arginee jirra. Kana achi keessa namaa hin beeknu maalummaa namaa hin beeknu jechuudha lamaaniyyuu sanas ta'e kana. Tarii jireenyuma ishee kabajuuf jecha abbaa manaa ishee jecha isaa fudhachuuf jecha silkii ishee cufattee taa'uu dandeessi jechuudha. Duraaniyyuu ergi nama faana haasoftu ta'e hariiroo nama faana gaggeessitu ergi ta'e ammallee mee waanumti ta'e haa ta'u maatiin kiyyallee akkuma fe'e haa ta'ani jettee silkii ishee cufattee jireenya ishee ooffachuu dandeessi jechuudha. Garuu immoo eessatti na shakkisiise beektu abbaan ishee maal jedhee abbaan Roozaa. Mucaan keessan hin jirtu barbaaddadhaa jedhee obboleessi abbaan manaa ishee jechuun asittillee sammuu kiyya xiqqoo waliin na jalaa hi'ee jecha amma obboleettiin kiyya jettuu fi jecha abbaan Roozaa dubbatellee wal jala darbe jechuudha. Osoollee abbaan Roozaa mucayyoon kiyya silkii ishee na jalaa cufattee achumarraan baddee inni abetoo jee ookee yaada mucayyoo kanaaf ana wal fudhataa jechuudha. Garuu immoo warri naannoollee nuti ishee amne gaafa jedhan obboleessi ishee nuti amne obboleessi abbaa manaa ishee nuti ishee amne waan jedheef kunillee shakkii tokko namatti uuma jechuudha. Kanas ta'e sana namni too waa ta'e yookaas immoo lubbuun osoo miidhamee argamuunsa waanuma hin oollee jechuudha. Inda'uun Roozaan viidiyoo yeroo xumuraa hojjette wayii tokko viidiyoo uffata diimaa uffattee hojjette tokko agartanitti yoo ta'e yeroo gabaabaa keessatti gammachuu kiyya argitu Oromoo ko jettee viidiyoo hojjette jirti. Dhugaa rabbi viidiyoo sana mee irra deddeebi'aa ilaala. Tokkoffaa irratti maatii ishee piraankii goote nan dhufa jette inshaallah yoo rabbiin jedha dhufa rabbiin naa kadha jette lammaffaa irratti maal hojjette achumaa waan abdiin fakkaatee viidiyoo biraa ta'e hin beeku garuu isatti aansee gara gadiitti uffata diimaa kan uffattee sapiraayizii jira jettee naa gammadaa gammachuu kiyya viidiyoo gammachuutiin isinii uffattee hojjette jirti. An dhugaa rabbi akka sammuu kiyyaatti beeki hunduu yaada sammuu isaa waan kennatuufi an akka yaada kiyyaatti abbaa manaa ishee bira deemteef akka jedhamu natti dhaga'ama. Dhugaa rabbi ani amma yeroo taa'ee waa'ee ishee kana yaadadhu yuutuubii isheellee yeroo akka ilaalu waanuma amma abbaa manaa ishee faana jirtu natti fakkaatti. Isinii galee maaliif yeroo hedduu viidiyoo ishee keessatti gammachuu kiyya argitu jechaa turte. Ergi mucaan ishee jalaa miidhamteeyyuu jechuudha. Hinumaayyuu hojjette jirti viidiyoolee. Sapiraayizii addaan qabaa. Sapiraayiziin isinii uffattee hojjette jirti. Kanaafuu rabbiin lubbuu ishee homaan godhiini sanas ta'e kan akka amantaa keessanitti kadhaa fi ergi obboleettiin kun yaada kana nuu qoodde anillee lubbuun ishee akka waa tokko hin taane abdii guddaa qaba rabbirraa. Rabbiin lubbuu ishee nuuf haa eegu jechuu barbaada. Bakkuma jirtutti rabbiin ishee haa milkeessu dhugaa rabbi. Roozaan nama gaarii dubbattee nama hin miitu. Isinillee akka amantaa keessanitti rabbiin kadhaafi.